Of eeggannoo kan biraatiin immoo namni kamiyyuu waraqaa gaa'elaa waliin hin qabu taanaan yookaan immoo haadha manaa fi abbaa manaa miti taanaan waliin mana siree seenuu akka hin dandeenyee fi namni siree itti kireesses adabbii guddaan akka itti murtaa'u seerri tumameera. Egaan kun biyya keenya Itoophiyaa keessatti kan tumamedha. Kanaan duras wanti kun irra deddeebiin dubbatamaa ture. Guyyaa kanaa kaasee garuu wanti kun guyyaa akkasii yoo jedhamu baateyyuu isa dhumaatiif dubbatamee jira. Dhiirri yookaan dubartiin bultii isaaniitiin ala akka duraanii magaalaa keessa fiigan kana booda of eeggannoo gochuu qabuun dhaamsa keenya jechuun Aadde Sablee Asaffaa hooggattuun qaamichaa dhaamsa dabarsiteetti. Egaan guyyaansaa har'aa kaasee borii kaasee kan jedhu hin jiru garuu wanti kun jala muramee murtaa'eera. Namni kamiyyuu seeraan alaa abbaa manaa fi haadha manaa osoo hin ta'in callisee dhuma mana siree seenee akka barbaade godhachuun seeraan nama gaafachiisa. Kun wanta gaariidha. Namoonni akka argee olii gadi deemanii ta'an kana booda adaba godhatu jechuudha. Dubbiin kun dubbii jabduu fi dubbii of eeggannoon barbaachisudha jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya akka carraa taatanii waan akkasii kan gootan yoo jiraattan of eeggadhaa isiniin jenna. Sababiinsaa nuti adabamuu keessan hin barbaannu. Jireenya keessan eeggattanii mana keessan eeggattanii jireenya qulqullinaa fi nagaa qabu akka jiraattan barbaanna. Kanaaf wantoota akkasiirraa of eeggadhaa. Silumaayyuu waan akkasii gochuun waan barbaachisaa miti. Akka carraa ta'e karaa deemtanii aduun isinitti dhi'ee haala hin mijanne keessa yoo jiraattan buluu dandeessu. Inniyyuu yoo abbaa manaaf haadha manaa ta'e ragaa waraqaa gaa'elaa yoo qabaattan qofaadha. Waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Miidiyaan kun egaa waan isin barbaachisu informationii garaa qofforee baasee isin biraan ga'a. Akka isin hin rakkanne, akka isin hin miidhamne haala isin mijeessa. Eebbifamaa. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessaniif qoodaa. Rakkoon kun akka isaan hin mudanne akka of eeggatan itti himaa. Biraan nuuf ga'a isiniin jennaa. Miidiyaa keessan immoo guddifadhaa. Gara isa caalutti dabarsaa isiniin jennaa. Isiniin malee maal qabna ree? Kan biraa kan nu deeggaru kan nu bira dhaabbatu waan ta'eef ammas subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa. Viidiyoon kun namoota baay'ee akka qabu godhaa. Eebbifamaa isin jaallannaa. Galatoomaa.